Walalun jalqabaa sanuu jaalalli ishee jedha. Kan asii achi na raasu akka bishaan gabatee maal narratti argee maal narraa buufachuuf jaalalli sun maaliif anaan na qabatee. Sanuu jaalalli ishee jaalala gowwaadha. Gowwaa boo'icha natti himee imimmaan na dhowwa. Namni arjaan guuteeraa kan si qananiisu, dureessi guuteeraa kan si balaliisu jedhaatti naaf himaa jaalala isheetitti anaa haa gadhiisu. Sanuu jaalalli ishee jaalala gowwaadha. Gowwaa simbira na taasisee afaan sirbaa na dhowwa. Akka waan anarraa dhiiga hiratee ba'ee sanyii koorraa cophee anisaaf haadha ta'ee da'ee ayyaantuu biratti akka waanan eebbaaf isa haammachiisee jaalalli ishee ayyaana koo amanee narratti of gadhiise. Sanuu jaalalli ishee jaalala gowwaadha. Gowwaa mootii na fakkeessee mootummaa na dhowwa. Akka dhukkuba abaarsaa gosa koo keessa bulee isan irraan fayyine kadhaa wadaajaatti of ulee jaalalli ishee akkas ta'ee gaaddidduu koo sakaalee ija banadheen abjoodhee junuunfadheen ilaale. Shittoo abaaboo kumarraa halluu kuula ishee dhumarraa ofitti marsee maratee harka bal'ifatee akka imimmaan ijoollummaatti suuta hudhee jaalalli ishee na qabate. Sanuu jaalalli ishee jaalala gowwaadha. Gowwaa masaanqoo natti kennee ahehee jechuu na dhowwa. Dubbii bahan dhorkan gala dhorkan malee. Yayyabni abbootii jedhu tarii yoo jaalala isheef galee kophee simboo diratee bataskaana jiruu koo cabseetti ol seenee baattatee naaf haa ba'u durumaa sirumaa lubni garaa koo isan feene. Sanuu jaalalli ishee jaalala gowwaadha. Gowwaa lubbuu na taasisee jaallachuu na dhowwa. Yaa jamaa jaalalli ishee na taasisee raajii hooda waaqaa raajii hooda lafaa gamna ta'ee walaloo barreessuu na dhowwuu osoo hin jalqabiin naa qaqqabaa dafaa. Galatooma. Walaloon lammaffaa amantii xiqqoo tokkoo jedha. Dibaabee warqee wareegan waaqaaf bitee ganna guutuu roobni reebee si eeguutti gaafan fixee mana hin qabduu naan jedhan eeyyee mana hin qabu jedhee deebisa garaan koo waa'ee kee deebiin dhabu. Kan fageessee na dhaabuu abdii keetiin qabaa eeyyee jirma jabaa soqee hin dhaabu utubaa. Ejjeta kee lamaantuu dhufee naaf ta'a gorroo eeyyee jabina abdadhee hin bitu qorqorroo. Faatii keetiin qabaa kan of jala na dhoksu eeyyee gorroo uwwisuuf sanbalee xayin gogsu. Harka keetu hammaaree lapheetti na qabaa eeyyee mana ijaaruuf hin waqaru kabaa. Yaadannoo keen qabaa kan oolee bulee mi'aawu eeyyee foon jeeji'ee gogsee korreentiirran kaa'u. Ayyaana keen qabaa kan gadhee narraa faccisu eeyyee mismaara bitee kilaashii ittiin fannisu. Kofni kee utuu jiruu kan akka gimii ho'u eeyyee siree hojjechuuf teepharee ittiin fo'u. Qaama kee hundan qabaa biyyan itti galu eeyyee mana naa ijaariif maandisaaf hin kaffalu. Dibaabee warqee wareegan waaqaaf bitee ganna guutuu roobni reebee si eeguutti gaafan fixe mana hin qabduu naan jedhan eeyyee mana hin qabu jedhee deebisa garaan koo waa'ee kee deebiin dhabu.
shaggar koo yaa shaggarii shaggar katamaa yaasu waan fedhan haa jedhanii jechi biyyaan hin baasu jedhee itti geerare dur jedhee didee yeelalee kan mooyyee tumtuu baraatti abdii wajjin tumamuu galee har'a carraansaa nageenyaan mooyyeen itti tumame soofeen ulullee taasise jechi bakkaanuun sochoosuu jedheen afuuratti baasee weedduu si eeguun weeddise dibaabee warqee warqee wareegan waaqaaf bitee ganna guutuu roobni reebee si eeguutti gaafan fixe mana hin galtuu naan jedhan anoo mana hin qabu jedhee deebisa garaan koo waa'ee kee deebiin dhabu eeyyee afaan koo ni deebisa waa'ee kee deebiin dhabu inumaa ani ajjeesaadha ajjeesaan mana hin qabu eeyyee ani ajjeesaadha yaada kee ajjeesuun ba'ee akkati na mil'attu gaafa milkaa'ee deebi'ee hangan yaada kee ajjeesutti hin boqotu cinaachi koo lootiin gurra koo asaasa kee dhufaatii keeti faachi koo abshir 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 inuman si eegaa hanga dhufa keetti har'as amantiin xiqqoo tokko waaqarraa naaf hafteetti galatooma